Jechuun dheerata haala ta'e muntashiran jechuun wanni inni deemuuf. Mustaxiilaniin amma dheerina olii kana jechuu miti jechuudha. Sila ammoo dhugaa dheerina amma fakkeenyaaf dizaayina gizee kaafnu kanaan maal jenna xuulii jenna jechuudha. Kalabbaa kanaan maal jenna ardii jennaan. Kasini labbaa jechuun xiini qaraaneeti. Amma mustaxiilaniin oloo jechuu odoo hin ta'in labbaa jechuuf deemaman. Mustaxiilan jechuun ey muntashiran doo'uhu jechuudha. Kun ola akkas hin jaaminu nu. Ey yantashiru mumtaddan jee fassarala. Bakka tana waa jira wanni inni diduuf jechuudha. Mustaxiilan jechuun moggaa samiidhaa facaala ta'e qarqara samiidhaarra yaa. وفي الآخر Wafil aakhari jechuun fajrii kaan keessatti karraa boodaa san keessatti jechuudha. أنه كذب Aakhiri jetteen qareen ammoo. Wafil aakhari fil ufuqi jechuun qarqara moggaa moggaa samiidhaarra kanatti jechuudha. Januuba wa shimaalan jechuun magaa. Kallattiin januub jedhamtu kallattii tamii. Kibba jechuun shimaal jechuun hoo bitaa jechuun mireetila. Januubiin mirga jechuun edaanuu kallattumaa bakki irraa laallannu eeysa jechuun maree hoggaa kanaa. Baha garagaltee laallattaa jechuun walumaa galattu. Baatti hoggaa garagaltee kallattii gadiitiin januuba yoo jettu kallattii mootirraa kara bitaatti haftu shimaala jetta jechuudha. Kaaba jechuun magaa. وفي الآخر أنه كذنب وفي الآخر jechuun fajrii kaan keessatti fajr alkaazim keessatti annahu inni suni kazanabi sirhaani akka eegee yayyiidhaati jee jedhan magaa. Eegee yayyii kanatti ol dhaabbatte jechuudha amma samitti. Kazanabi sirhaani jechuun akka eegee yayyiiti jee. Yayyii beektu? Dhageeysan. Isinoo? Maqaa maqaa yayyuu meettaniini? Isinis? Yayyuu meettanirree? Hayya deemigaa. Ta Yuusuf nyaatte sanii deemisin. Ta jarri Yuusuf nyaatte Yuusuf. عن ابن وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Garaagarummaan fajrii kana lamaanii maali duuba deememma? Fajra saadiqiin gizee bahe ka dhugaa waan ta'eef jecha ka kijibaatii miti ifni isaatiif gamaa gamana facaa jechuudha. Saniifuu ifumaan walitti dhaabbata malee dukkanti booda hin jirtu jechuudha. Fajra alkaazibiin maal ta'a? Asumaa dha'u je'eetuma samii keessa ol kutaa dukkanaa boodara dhufan maatiis. Hoggaa lafaa kaatee ilaalte gamoo oliitiin ni ifaa kara gadii kanaan dukkanaa. Saniifuu kazanabi sirhaaniin akka eegee yayyiidhaatiin samii keessa ol deemaa gamaa gamana bal'inaan qabu jayyaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول Rasulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiin jedhe أفضل الأعمال irra caalaan hojiidha. الصلاة في أول وقتها Aboo salaata salaatuudha fi awwali waqtihaa jechuun eegala yeroo siidhaatti salaata salaatuudha jayyaa. Amma duubaa sittu kun akkana jee reefuun tana maal jechuu dabarsine maasiisi achi olitti maal jechuu dabarsine abriduu bisalaati jee salaata zuuriidhaa booda aanfadhaadhaa jee ammaasiis ishaayii gizee dubbatu ergamaan salaata ishaayii booda aansee salaateeti walakkaa halkaniitiin ga'e innahu lawaqtuhaa jee bakka tanaatiitu silaa yerootiidhaati lowlaa nashukka alaa ummatii jee ummata kiyyara jabaataaf hin dhiise malee silaa yeroo tanaatiitu bakka isiidhaa qooyxuudhaa jee jechuudha. Amma kun ammoo salaata jalqaba salaatuudha nuun jemma. Ishaa immoo booda aansu zuurii gizee oowwaatiis booda aanfachuudha jenneme. Maal goonee wal bira dabarsine isa kana? Itti mari'at. Kanaafuu jechi kun ishaa'iin laallatu akkasuma zuurii gizee oowwaatiif hin laallatu jechuudha. Eessa dhageesse immoo? رواه الترمذي والحاكم Hadiya Tirmiziidhaatii odeesse walaakimu haakimi odeesse. وصححاه Jari lachuutu qulqulluudha jaaniini. وأصله في الصحيحين Waasluu maanaan hadiisa kanaaf ta'een Bukaarii fi Muslim keessa jira. Asli jechuun ma'anaa isaa jechuudha. Hiikkaan isaa achi keessa jira deemi. وعن أبي محذورة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أبي محذورة راودي فمير كما ربي قال أول الوقت قال يجون نجا أول الوقت يجون جمر يرو صلاة رضوان الله إيقنا يرو راتي صلاة رضوان الله رضوان الله جلال ربي تنما في الدجية أوسطه رحمة الله ولك يرو راتي صلاة أموجي مغا ولك يرو راتي صلاة رحمة الله رحمة ربي في الدجية وآخره عفو الله بود يرو راتي صلاة عفو الله فما ربي نما في الدي صلاة بودان ستيمو صلاة بودان ستي عفوين يتجر تريو توبتي ملي أخرجه الدارقطني بسند ضعيف جدا سند أكا لا فانات حديث كان خيز الجامع إنما أولا لنجي وللترمذي من حديث عمر بسند ضعيف جدا جلالا ما أكا لا فانات سنفو خجيبة جيشو ديما بر وللترمذي من حديث ابن عمر نحوه ترمذي رام نجرا حديث عبد الله عمر راتينا وفكاتم حديث خنا جرا في دون الأوسط ولك يرو دبچون دوافتو جچورا واوسطه رحمتني سنين قبو جچما دين عبد الله عمريا وهو ضعيف ايضا قولي لا فانا ما دي جرمان انتن ولمانو لا فانا لا في النساء مال سيتديرو مكن وإنما في ذكر غرتي أول الوقت وآخره فقط يجو وأذان الحديثان حديث قل في غاية الدور في جاء لا فينا الراخر أشي خيس جرا فلا ينبغي التأويل عليه ما جي إسان لما كررت إركتون إنبرباج سوس إنجاما أما ما أخرجه دار قطني حديثني دار قطني باس سنفان جلا خجل قباسون ضعيف جدا خجسون فإنه من رواية يعقوب بن الوليد جان رواية يعقوب الموليدي قال أحمد يجون أحمد بن حنبل جي كان من الكذابين الكبار جي ورا غرغدو خجيبو سن راي جي مغايني وكذبوا ابن معين جي ابن معين اللي كجيبا غوديسا وتركوا النسائي نسائي ديسه ونسب ابن حبان الى الودي حديث مكانه موضوع جين جي ارغما رخايم ملي دبين كنا انو ما انجرتو جودا وفي اسناد ايضا ابراهيم بن زكريا ابراهيم زكريا جلال البجري ومتامون إنني كجيبان شكمل جري جورا حديث عبد الله عمر مو الذي أخرجه الترمذي ففي أيضا يعقوب بن الوليد جي يعقوب الموليد قرته من الكذابين الكبار قجلسن ضعيف جدا جنان كجيبه يقول ما غلط وانا سرابيتو وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم فمير كما ربي قال لا صلاة نجي صلاة نجرتو بعد الفجر إيك فجر ببود صلاة نمان نجرتو إلا سجدتين إلا سجدتين يجو ركعة لما فجر دامل جرتو إلا سجدتين ركعة لما فجر مليا ريفو تشولي ركعة لما فجر خيسان باب نبيخي eega subiin gee booda salaanni wili haraami jenneetu bira kunne jechuudha. Sunnaa fajrii waan hin ta'in jechumma kuno. Fideen maati sunnaa fajrii laallatu jechuu hadiisni sun himma. Illaa sajadatayni rakaata lamaa fajrii malee min itlaaqil juz'i wa hidaayatil kulli jechumma kunis. جزي دبتيت كل رافد ديمي أخرجه الخمسة إلا النسائي حديث شرشني باتن تايوان التين وفي رواية عبد الرزاق رواية عبد الرزاق كيسة نجرة لا صلاة بعد طلوع الفجر إيقا فجر بيبود صلاة ننجر إلا ركعتي الفجر ركعة لما فجري خجا مسملي إنما انجروا يا سنة فجري سملي جيا ومثله للدارقطني أخرجه الدارقطني شني شان ما جوده واخرجه احمد والدارقطني وقال الترمذي غريب حديثهم غريب لا يعرف بكم الا من حديث قدامة بن موسى يجودا حديث غريب يجون حديثا تيستو جنة برما وقل غريب ما روى راوي فقط نما تو قفا وديچه خرا تو قفان دفه جچودا مله حديثني غريب يجودا يچ تقان قبو جچونما ضعيف ما وان برا غراب ما وان برا تجان وقد اجمع اهل العلم على كراهه ان يصلي الرجل قربان صلاه جبات اورت ور علمي وري غلني جيران بعد الفجر ايك فجر بيبوز الا ركعت الفجر ركعت لهم فجر مله وقد تعقب المسلم الترمذي في دعوى الاجماع وري غلته بقتنت مچو سارتي حافظ ابن حجر فان ابو جان وقال يجون جين الخلافه في المساله مشهور خلاف مساله خيزتي بكماتا Dhugaa khilaafni beekamee khilaafni kami beekamaadha. Yeroo shanan sana keessa amma eega fajriin ba'e booda yoo masjiida seente fakkeenyaaf amma kasimi sunnaa fajriidhaan salaanne ati kaatee masjiida seentee rakaan lama salaatte jechuudha. Rakaani lamaan kee kun kami eenyummaa rakaani lamaan kun tayyaadha moo sunnaa fajriiti moo maal jennee fassaramee salaata keessan eega fajriin ba'e booda salaanni hin jiru jenne dhuftee masjida seente sunnaa rakaan lama salaatte jechuudha. Rakaani lamaan kee kun tayyaa masjidaa jennaan moo sunnaa fajrii jennaani ni abbaatu laalamaa jechuudha. Inumaa ubar tayyaa masjidaa jechuun ati makaate alaa dhuftee subitti odoo jiranuu dhuftee subii yoo salaatte tayyaa masjidaa asuma jala jirti jechuudha. Tayyaa masjidaa jechuun bar salaanni waan ijaarameef salaata masjidni waan ijaarameef salaata atichuma keessa waa salaati jechuudha malee yoo ol seenteetuma rakaata lamaan fajrii salaatte fixxe tanumaatiitu cufa jechuudha. Sunnaa tayyaa masjidaa jettee kophatti lafaa kaatee salaatuun sin barbaachisu. Saniifuu wal dhabni guddaan bakka tana jiru yeroo shanan sun sunnaa sunnaa maaliif ta'in sunnaa mutlaq baana malee sunnuma akkanuma qilleensarra gadhiifamte baana malee sunnaa yeroo wajji deemtuu miti je'ee dida jechuudha. Gartee sunnaa yeroo wajji deemtu yoo ta'e waan qabduu jedhanii bakka tanatti ulamaa'onni bakka gurguddoo lamatti adda fottoqanii jiran khilaafni inni baanu sanii. ومثله للدارقطني Bakka tanatti kana daara qutniidhaaf jira. عن ابن عن ابن عمرو Ani ibnu Amri ibn Laas jechuun Abdallah Amri asirraa odeeffamee jira jechuudha. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت Ummu Salamaa irraa odeeffamee ni jette Ummu Salamaan. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni salaate. العصر Asrii ni salaate. ثم دخل بيتي Eeganaan seene beeytii mana kiyya ol seene jette Ummu Salamaa jaa. وصلى ركعتين Rakaata lama ni salaate eegaa asrii salaate booda mana diigaan galgala dhufaa dhufe maasiisi. فسألته Fasaaltuu ergamaa rabbii niin gaafadhe. فقال شغلت عن Faqaala jechuun ni ركعتين je shughiltu jechuun niin biiziidhaan ta'e jee jaan. Shughiltu jechuun niin heewwatame niin shaagalame an rakaateeni je. بعد الظهر Rakaata lamaan eega zuurii sanirraa hin shaagalame. وصليت An rakaateeni qablal asri jetti riwaayaan takka. Rakaata lamaan asriin duraa jetti jechuudha. Duuba sunnaan kun sunnaa asriiti moo sunnaa zuuriiti dhiiroo sunnaan beekamaan sunnuma zuuriiti koottu. Saniifuu qablal asri ta jette amma zuurii fi asrii jidduutti sunnaan zuurii karraa boodaa sun hojjatamaa jechuuf jette malee sunnaan sun sunnaa zuuriiti. فصليتهما Maaltu الآن isa shaakale dhiiroo mee zakaa fidanii jarri tokkotti dhufe jechuudha. Wafdi Abdalqeessi jaanii jechuun magaa. Keeysummaa Abdalqeessi jaanii jarri tokko jira. Isaan saniitiitu keeysummaa gurguddoo waan ta'aniif ergamaa rabbii bira dhufan jechuudha. Saniifuu ergamaa sunnaa zuurii san hin salaatin hafe jechuudha. Amma isa san ka'ee qadaa baatee jechuun maga mana fide asirii booda fide. فصليتهما الآن Sunnaa rakaata lamaan saniin akkasitti ammaan tana salaatee barje barje. قلت Qultu niin jeeni jette ma isiin jala buute. فنقضيهما Nuti yoo duuba kuma kee kanatti qadaa baafna moo kami إذا jette ga. فاتتا Idaa faatataa hoggaa nu duraa dabran sunnaa san sun nuti yoo qadaa baasuu ni dandeenya jettee gaafatte. قال لا Qaala laa lakki isin hin dandeessanii haadii khaasiyyatii jechuudha. Tuni maqaa ergamuma rabbii qofatti ispeeshaali jechuudha. Ergamaa rabbii qofa malee nuu miti kuni nun laallatu jechuudha. Saniifuu duuba ergama laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaa wal yawmal aakhira jedhe rabbiin. Ergamaa rabbiitti hidhamuun isinii hidhatuu keessatti karaa gaariidhaatiitu isinii jira hidhannaa bareedduu jira je. Nuti duuba in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaahu je. Edaa wantoota garii ta nuti ergamaa rabbii jala deemuu hin dandeenye jira jechuun magaa. Soomana walitti dhaabnee soomanuun faan kaasiyyaa ergamaa rabbiiti. Warra afurii ol fuudhuunis kaasiyyaa ergamaa rabbiiti. Akkasuma maasiisi asrii booda sunnaa salaatuunis kaasiyyaa ergamaa rabbiiti. Ergamaan duuba reemmaa guyyuma tokko jedhan salaatee dhiisamu itti fufe dhiiroo itti fufe jaan maaliif jennaan yeroon takka yoggii kaa'ee inni ka'ee waan takkaan jiraachise yeroo sun yoo inni waan sanganaa hojjechuu baate ni himatti ijaan rabbitti. Saniifuu ka isiin hin himanneef jecha achumaan irra dawwamee ergamaan hanqa du'utti salaatee siin jaa hadiisa keessatti Taqriira keetii irra ni jira laallachuu dandeessaa deemi. أخرجه أحمد. Hadiisa Ahmadiititu baase. ولأبي داود عن عائشة. Abbaa Daawudiin ni jira, Aishaa irraa odeesse, Rabbii jaalama isiirraa jaalatu, bimaanaa'u معناه. Hiikuma hadiisa kanaatiin jira jechuudha. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun.